جولين jiruu jirjiirrachuudhaaf jiruu jirjiirratuudhaaf biyyarraa bahan sababaa fi sababaa alatti illee waantu walitti fidee fi maaltu walitti buusee duuba siidhaa nuti gaa dhibbatti illee beekuu baannu haalli ijoolleen teenya adda wal qooddee maqaa adda addaa nuti amma maqaa san akka du'aatatti nutti ulfaata maqaa san illee juu nutti ulfaata yoo haqiiqaa taate ammoo adda wal qoodanii garee godhanii naannos ganda walii kennanii wal lolaa jiran naannawa daangaa Suudi Arabiyaati fi Yamanii fi akkuma walii galatti naannawa kanatti ijoolleen wal miidhaa jirtu waan kanaatu arraas nu baase ni turtanillee injiinaa hin turre waan nu tursiisee jira yeroo amma duraani beeytan rakkoon tun gaafa uumamtee baanee lallabaa turre gaafa dhiyoo tana eegalamuu deemtu immoo aduu har'aa booda walaa sheekii walaa qeesii tokko yoo nu afaan dhufe isaatu beeka jedhamee eegalame sheeka waan si ajaa'ibsurra tokko keessan hin beenu walaa sheekii walaa bari akka itti jaanillee si dhiba sheeka akka itti jaabanillee eegalame dhiiroo nama dubbii oowwisuun taanu jennee oduma garaa nu nyaatu bubbulle waa'ee kana keessatti namni aqlii qabu hundi ni beeka kabajaa meeqa walirraa fuudhamtee ijoolleen teenya kabajaa wal dhorkitee lubbuu walillee dhiiga walii dhangalaaftee waan dhalti ilma namaa tokko walirratti hin dalayde tuniree waan hiikaa biroo barbaachisuumi abbummaan fedhe namni duniyaa tanarra jiru namni aqliinsaa fayyaa qabdu namni waan san qeebaluun jiru keessaawuu wanni garaa nama nyaatu joollumti hawaasa tokko joollumti ootaa fi dhaloota tokko hoggaa waan kana walirra dalaydu irra nama ajaa'iba irra garaa nama nyaatallee kanaafuu yaa ijoollee teenya hanga dabreewu rabbummaan rahmat isaatiin nu haa dhaqqabu akka warra baha Itoophiyaa jirutti waan kana daqiiqaa isinitti amma lallabnu kanarraa kaasee bakkuma jiru tanatti akka dhaabdan isin gaafanna akka abbaa tokkotti akka obboleeyyanitti akka ilmaanitti ijoolleen tun hundi ilmaan keenya rakkoo tana akka bakkuma jirutti dhaabdan nama karaa adda addaatiin booji'amaan duniyallee seera qaba akkanuma ufumaa wal boojitanii harkaa wal qabdan namoota qulqulluu waan tokko hin balleessin namaa wal lolellee quban qabne oduma karaa deemuu qabame waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa taziru waaziratu wizra ukhraa lubbuun takkalleenu dilii nama tokkorraa hin gaafatamtu jechuudha waan abbaan kiyya balleessirraa ani hin gaafatamu waan ilmi kiyya balleessilirraa hin gaafatamu akka shari'atti waan kutaa takka balleessiteef kutaa takka adabuun seera takka ilma namaatii fi seera rabbii keessallee hin jirre waan ta'eef wanni kun dallansuu biroo nutti fida namallee nutti kofalchiisee nullee qaanfachiisee salphannee akkatti deemnu wallaallee kanaafuu waan kana asumatti dhaabaa gara nagayaa gara waltahuu gara fixatuu gara sitti akka nuu deebitan asumaanuu dhaamsa dabarsuu barbaannaa mirga kiyyaan gaa tarreetti dhiira hedduu jira Sheekh Jamaal irraa kaafnee dhaamsa wal fakkaataa isiniif dhaamna maqaa hawaasa keenyatiin galatooma jazakumullah السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام شيخ أنا من أرجو جدا جدا لك ربي مرقس يقول أنت برسي كتابتك كسي كتابتك كسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. hawaasa keenya warri sagalee teenya tana dhageessan afaan nuti isinii dubbannuun kana habeeytan ilmaan ootaa ilmaan dhalootaa ilmaan saba tokko ilmaan amantaa tokko warra biyya tanaas wajji qabnuun madaraka arraa kana sheekha dubbiin tun arraboo dandeebitu tafaa'ulumaafu bakkirraa lallabaa jirru tun magaalaa jaalalaa magaalaa hawaasummaa bakka magaalaa qaroominaa wanni Itoophiyaa tana fakkii Itoophiyaa jechuun Itoophiyaa xiqqoo jedhaniin fakkii Itoophiyaati. Itoophiyaa laaluu namni fedhe diree dawalaala. Biyya tana keessatti namni Oromoo, Somaalee, Amaara, Tigree, Guraagee, Hararii lakkaa'in fixu sabaa sablammiin kana bira kutee Faransaay, Araba, Hindi namni hoggaa dubbatullee biyya tanatti
afaan wal keessa godheeti yeroo takkatti afaan shaniin dubbata jecha tokko jechuu ergaa takka. Gama jalqabaatiin Amaaranya, gamanaan Oromanya, gamanaan Somaalenya, gamanaan Arabanya, gamanaan Hindi wal keessa laaqee dubbata. Magaalaa qaroomina hargansuu Itoophiyaa jechuun bakka Itoophiyaan hafuura baafattuun hafuurri Itoophiyaa asiin baabee akkasii hubadhaa. Somba Itoophiyaa jaanii magaalaa irra jirru kana Diredawaa sombiyoo nagee qabaati. Biyyi guutuun nagee qabaati. Qaamni guutuun nagee qaba yoo sombi nagee qabaate jechuudha. Maaliif jennaan isatu dhiiga qaama keessa wanni godha. Asiin hafuurri baha, asiin sagaleen baati. Biyya tana wanni bahus asirraan baati, wanni seenus asirraan seeti. Madaraka dirree magaalaa jaalalaa magaalaa Sheekh Amin biroo faa keessa dhaabbannee isin dubbachuu jirra. Sheekh Amin qofaa miti biyya guutuu wajjin qaba. Hayyoonni, ogeeyyonni akkasuma qabsaa'onni bakkitti wal gayaa turan asii wanni asirraa face biyya hunda wal geessi asirra dhaabbannee isin dubbachuu jirra. Arratti irraa booda waan kana. Wanni isiniin jennu obboleeyyan keenya seerattis, shari'attis, namoomattis woomata kallattu obboleeyyan wajjin dhalate ilmaan adeeranii maqaa gandaatiin wal yaamanii ganda walib baasanii gandaan wal loluun qaroominaasii miti, beekumsaasii miti, adaba naamusaasii miti, namoomaasii miti. Kuni gadi galummaadha. Nama abaarsallee rabbi isinirraa haa qabu nama abaaramee waan akkanaa dalaga. Arrarraa qabnee wanni isiniin jennu ilmaan obboleeyyanii biyyattuu waliin lolle biyya namaa keessatti gandakka waliin lolle imaltuu keessatti nama maqaa walib baasanii nama miskiina nyaatee garattiin dhugin nyaatee garattiin quufin dhugee kadheebuun bayin bahararraa akkan ichi been qabanii hamtuu irra dalagan tana rabbiin nu naaditu waan kana ganaa rabbi nutti hin deebisin fuuldurallee islaamummaanis isin qabne obbolummaanis isin qabne namoomaanis isin qabne arra booda ilma abaarame ilma haadha abbaan abaaran ilma gosti abaarte ilma biyyi abaarte habiyya tanaaf hin tolle habiyya namaa tadhaqesaniifis hin tolle yoo taate malee arra booda maqaa gandaatiin walit deebi'anii wal loluu wal miidhuun asitti dhaabbatti nama yoo wal lole nama lama wal lole wal dhufanii walii araarsan badii nama tokkootiif namni tokko hin gaafatamu lamaa wal lole san dhugaa namni lama wal lole wal hin faarsu lamaan jechuu khabiraa jechuu akka walitti hin deebine jecha dhaamsi guddaan ammoo dhaamnu nama sheekha fakkaatu nama hayyuu fakkaatu nama ogeessa fakkaatu beekaa manguddoo biyyaa ka fakkaatu ka maqaa gandaa himatee dargaggeessaa fi shamarran hawaasa biyyarraa beekana walib buusu abaaramaan kam sheekharra isa kana biyya isaa jiraatu achi isaa jiraatu namni tarkaanfiin irra fudhatamuu qabdu kana nuti asumaan biyya tana mootummaanis nu wajjitti yaada biyyi hawaasnis itti yaada biyya abbaarraa baddiyoo baddeesi namoota arraba dheeratu ha gandi abaluu akkas jee ganda himatu sheekaas yoo ta'e manguddoos yoo ta'e abbaa qabeenyaatis yoo ta'e hattuudhaa nama biyyaaf hin tolle nama sa'aan tolle alaamanaan tolle maatii waatiin tolle mootummaanis asumaan sagalee teenya tana yoo dhageessan bakka jirtanitti tarkaanfii karra fudhattanii isiniin jenna addunyaan silaa'uu bahara keessa ogguu deeman dooniidhaan yoo tokko bakka takkaan ure ha urusan yoo harka qabuu baatan bishaan achiin nama seenee ganda guutuu liqimsa kanaafuu obboleeyyan keenya ni saalfanne ni qaanfanne akkatti dubbannu wallaalle akkatti dubbannu dhabne wannummaan itti arra eeneewu garanaan garasiin bakka irraa dubbatan hin qabdu dubbiin rabbi sodaadhaa dhaloota sodaadhaa namooma sodaadhaa arra booda waan kana nurraa dhaabaa isiniin jenna madaraka magaalaa jaalalaa magaalaa dirree dhawaarraa isinii dabraa jiru السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دام ساشي كنتي تنيا ورت فايد مربي نهاجلو وأنت كونين دبلو بربادو هجا درو بيجاباتا وهي أكنانوت أكدلوتات أكجندا ويباتني خان ولي كنا أكا والبين ثاني باتني مي إيجا تشيلي تمالي في الدول قدر kana jecha wanni kun hedduu fokkotaadha safuudha warna sirna fokkotaa waan gartee sirni duraanii sirni kana duraa gartee hawaasa kana adda qooduu ture amma isin haaree biyya namaa keessa deebiftan jechuudha waan sirni bara wayyaaneedha jechuudha hawaasa waliin fixuu turan isin biyya namaa teessanii biyya gartee itti silaada jijjiiruuf dheeytan teessanii waan fokkottuu shanyii fokkottuu facaaftanii shanyiin isin facaaftan san achumatti rabbi haa dhaabu nama hangammaa gartee qabamee waan kanaaf miidhamellee asuma dhaabaa gallakkisaa waan kana asumaan xumura jechuun barbaada
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. حواس خينيا قاران تناسي ولد قبمنه لله ثم للتاريخ. ربي بجتة إيجاسيمو سينادا نمني الرج اللسيس خايت تجمع ديلين خير راج اللسيلين خاصو أركو كوانين أركي هن أركيني تهلين سينادا سيناني سن الرامفتو أرى الحمد لله ربين شيكم ببريدا غنا وجين الناس النقابة ولك أبمنه وامتشا دبر سودا فلوفون كينيا سببا واحد دوران ركوب سنة لا أكنا ما هو ما تتني ركوب سنة الممناماتي وانا كنا ولر الدلقة نونجاني تلما فادا أكا سبات ركوب سنة سا أمتو ما دلوتا توكو خانو ما أفان توكو خانو ما أبا توكو تي أكنا والقود آهيجان خسدب فادا خانا الرحمة أكا أمانتي ركوب سنة أمتا أمانتي كهمتو خان إسلام ما ولنقبو سنيتو أكنا والقود آهي أكنا ولرت حجتا هي إجامة ركوب خرام آتي بكتنا ولن في ديجو سنيف والنبي جنو رب رجاء إذن اتهاتو دتشي سمير رجاء إذن اتهاتاتو ملايكان نرجع يسول رجاء إذن اتهاتاتو واني إذنين جنو ربي خيزن صداردا أرق البين خفيان قبل اللين إذن را ركوب لما فا إذن را ركوب سچورا جرا خفياك أبو اللين ديبئة إذن را ركوب سچورا جرا وان تكا غرنا ما هندغين شر همتورا تكا اجنا ما هنركن تكا قلبين نما هيادين سني اركا جرا دلوت مغنا دفوف جچ علمو خيسن زري تيسن علمو اسم بود دفت الى غيا قيامات هرته تيسن يا دود افجچ حركه امت خيسا فردا اللهم شهد رب رغاهاته دچ سمين بكردا بنتون magaalaan tun warri daawwatu kun ragaa haa ta'u dhaamsa gabaabaa anis kanaan dabarsaan isinin ja'a. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. wanni bakka tana nu dhaabaadhaa jiru akkuma dhageeysan kana obboleeyyan keenya waan ilmaan keenyarraa obboleeyyan keenyarraa dhagayaadhaa jirru argaadhaa jirru bakka teenyutti taa'uu dadhabuu gurri keenya waan hamtuu dhagahee hirriiba dhabuutu bahaadhiyarraa bakka tana waliin nu fide. namni waa sadii waliin qaba: amantaa, biyyummaa, shanyummaa. waa sadeen kana wajjin qabaachaadhaa nama deebi'ee wal nyaatu wanni inni fakkaatu nama qaama isaa mudhii olii fi mudhii gadii wal lolu fakkaata. akka nama mudhii gadiin qaamni kun kiyyaa miti jee ifirratti loluuni ciruu abileetti baafatee akkas fakkaata. hoggaanii fi nama afaan san dubbatu laaltu namni inni irratti dalgus afaan san dubbatu hogguuni fi laaltu biyya inni himatu hogguu laaltu amantaa inni himatu hogguu laaltu waan aqiliin namaan fuuni waan sammuun namaan dandeenye waan kanaatiitu deemaadhaa jira. dhiiroo hogguu takka takka waan nama jechisiiftu keeysa namni kun nama moo suuraa namaatiitu waan kana dalaga waan nama jechisiisu aqiliin namaa namarraan fuutu. kanaafuu dhaamsi akka reefun tana dhageenyu obbolummaadha, kan abbummaadha, kan sabummaadha, kan amantii. aboo namni waa sadeen kanaan hin bulle namni waa sadeen kun isa ittiin hin dhagayamne nama jaanii walla kaan hin qabu. reefu jarri muggarra qaqqabiyaan inumaa namni kun abaarsallee haqanii godhataa hun jaa'u namaa miti. namni wanni hangi kun isatti hin dhagayamne bikka toluun hin qabu. haa taatu dafnee akka aaruun muka yoo darba waan shidan dhabanii quba fi ajaa'ibaa muranii firraan darbanii numa wal'aannatan jedhanii yaa nama waan kana dhageessu silaanii dhageessanii garta arguuf jirta
rabbii kee sodaadhu obboleessa kankee nama tahuu isaatii jecha kabajaa kenniif karramnaa banii aadama jedha rabbiin ilma namaa dhaloota ilmoo namaa kabajaatti goone je diinni raaree keessatti hoggoonii fi wallole qaanuuna qaba haa nama boojamee harka isaa seenu isa eegu akka seera addunyaattis akka seera islaamaattis kana hunda keessaa qabee waan inni ittiin bulu hin beeynu kanaaf isin nama tokko lammii takka biyya takka amantaa takka san dhabda yoo amantaa walis hin hiine biyyummaa walis hidha yoo san hunda dhabdan ammoo biyyummaan namummaa walitti isin hidha kanaaf obboleeyyan keenya maqaa nu balleessitanii hamba keessa babboonu kuttanii rabbi sodaadhaa walirraa harka kaasaa akka waan san keessanitti deebi'aa fuudhaa nu agarsiisa abbaa kan kee manatti mataa isaa qaqqabde san deebitee ol fuudhuu sirri jirti mataa isaa ol qabu har'a abbaan kan kee maqaa sababa kan keetiin mataa gabbuuseeti hawaasa keessa gabba'uu qaanfatee jira haati tante namni waan akkasii dalaytu lammii tanteeta maqaa cabsite san deebitee gammachiisuun asumaan dhaamsa abbaa kan kee haqaanyesite san akka biyyatti mataa deebitee ol qabuun ani waan sanniin dogoggoree dhiifama naa godhaa jettee hundarra kanama ajaa'ibsiisu kadalagerra hawaan san fayyaada hijee qilleensarra ol bahee gaazatti naqeef ruuxii itti afuuf kajaynoomsi dilii namticha dalageetii fi kagammadee waluma qixa akkasi quba qabaadhaa kanaaf dhaamsa kana nurraa fudhadhaa rabbii warra waan dhageen fayyadamu isin haa godhu assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تكو أرنا ركوبة سلاكنا ركوبة نينجيسا namni ilmaan akkanaa qabu bakka itti ciisu hin qabuu fi bakka tana dhaabbachuu jira malee kadandee bakka tana dhaabbatu mitirra ijoollee teenya lallaba sheekota keenyaa dhageessan yoo amantii takka dhugumaa waliin qabaanne yoo oromummaa waliin qabaanne wanni isin dalagaa jirtan akka sabaattis akka amantiittis bidaadha oromoon akkana qabaachaan turre kaleessa akka amantiittis akkana qabaachaan turre qabaachuus hin dandeenyu ni isin jira tokko kun wal qooddanii garaa garana baatanii kun kana miidhee kun kana miidhuun kun kana tumsee kun kana tumsuun wanni kana akka amantiittis ajooytuudha waan irraa dhorkamneedha kaleessa abboonni keenya akkanan turre jaarraa abbaa gadaa asii waaqoo guutuu barbaaduuf baale dhaqanii waliin wal ta'anii qabsaa'uu turan waan qaban jabeeffatanii tadhaban deemanii waliin barbaaddachaa turan harargee fi miti arsii fi miti oromoo guutuudhaaf dhaabbatanii biyya teenya saba keenya biyya teenya bilisoomsina janii jarrisan harargee fi arsii irraa baala irraa walitti dhufanii waliin deemanii qabsaa'aadhaa turan har'a ilmaan jaarraa abbaa gadaatii fi ilmaan waaqoo guutuutu wal qoodee garaa gara nabbihee wal miidhu jira jechuun osoo dhageenii jarrisan maal nuun jaan dhuguma rabbiitti nama waa itti dhageeman nama waa yaadu nama waa hubatu namni jara san seenaa isaanii beeku har'a seenaa abbaa ifii gatee seenaa abbaa ifii lafatti irra ejjatee waa waliin miidhu dhugaa rabbi ijoollee teenya karri isin deemaa jirtan karaa miti akki isin itti jirtan akkaa miti waan kana dhiisaa yoo diinni harargee fakkaatu diinni arsii fakkaatu waliin isin fixaa jiraatellee gamaa gamana ija banattaniif irraa laaluu qabdan nama hedduu jira kan keessa dhalatee guddate kaafaan keenya nu caalaa beeku ka aadaa teenya nu caalaa beeku ka gaafa miidhame nu yaammatu yoo namni akkasii waliin isin fixaa jiraatellee bakka tana firraa laaluu qabdanii namni harargee keessa dhalatee guddate ka harargeen ta'in yookaan saba keenyan ta'in nama biraatii wajjin waliin bu'ee harargee ta'uu kiyyaa fi miidhame yoo jee nama sanii jettanii harka holkaaftan yoo taate arsii irratti namni arsii keessa guddate ka arsiin ta'in kanuu kana tokkummaa teenyan feene waltaa keenyan feene jaalalaa fi tokkummaa wajji jiraachuu keenyan dandeenye gamaa gamanatti wal mari'atee nurratti arsii fi harargee ta'ee nurra walaa'ee nurra wal nyaatee nurra wal lolee waan arsii ta'eef kun namiidhe waan harargee ta'eef kun namiidhe jee yoo ka waliin isin dhawullee taate jabana dhaafirraa laala nama hedduun nu keessa jira akkasitti tokkummaa teenyan feene ka jaalalaan nagaa wajji jiraachuu keenyan feene lafeen arbaa yoo isii waliin dhawan malee hin cabxuu jenna nuti duriis namni akka itti nu cabsaa turan waliin nu dhawaniiti takka ifii nu dhawanii nu cabsaniin beekan nu waliin dhawanii nu cabsan malee arrallee wanni san numa jirti waliin nu dhawanii nu cabsuudhaaf kun nu fakkaatee kun isin fakkaatee garaa gara nabbahanii nu kana wal nyaachisuudhaatu mala
ija banannee waa firraa laaluu qabna ija banannee maaltu waliin nu fixaa jira rakkoon biyyaa isin baafte rakkoo jireenyaati kunis rakkoo jireenyaa biyyaa baase kunis rakkoo jireenyaa biyyaa baase karayyoo walitti dhuftan wal jabeeffachuutu isinirraa eegama wal mararfachuutu isinirraa eegama rakkina biyyaa isin baay'isan injifachuudhaaf tokkummaan harka wal qabattanii fuuldura ce'uu isinirraa barbaachisa malee kara fashaltanii wal nyaatanii wal miitanii wal hiitanii gochi amma isin walirra raawwachaa jirtan gocha maqaa kaasuufillee dubbachuuf himuufillee afaanin nama ulfaatu rabbii keen sodaadha namuu guyyaa qiyaamaa koba qabrii seenu teeysan gosti waa takka isiniif hin gootu akkuma nabiin keenya jaan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi man baxxaa bihi amaluhu lam yusri'uhu nasabu nama dalagaan isaa isa kufifte fatanaa gosti isaa fatanaa isa baasuu hin dandeessu akhiratti gosummaan gandummaan shanyummaan lagaa fi kutaa waan takka namaan gootu kawaa namaa godhu dalagaateeti nu hundu abbaa tokko irraa uumamne harsin ilmaan xummugaa bareentooti harargeen ilmaan morowwaa bareentooti ilmaan humbannaa bareentooti ilmaan qalloo bareentooti ilmaan adeerraniiti wanti wal nu nyaachisaa takkallee hin jirtu waan waliin dhabne yoo taate malee waan irra wal dhabne takkallee hin qabnu wal taanee waan dhabne waliin barbaaddachuu irratti hafuullee ifannu waan kana dhiisaa sheekonni keenya kaarras dhaabbatanii lallaba isiniin gahaa jiran kun arsii irraa illee bakka bu'anii harargee irraa illee bakka bu'anii hundinuu ilmaan keenya janii bakka takkaa dhaabbatanii isiniin lallabaa jiran dhugaadha abboota keenya nu lallabeettanii akkuma isaan ilmaan keenya janii qomadootanii isiniin lallabaa jiran kana yoo isinis abbabbeeytanii abboomtanii fi amboomtaniif waan gaariidha harargee fi arsiin harargee fi baale oollummaa walii qabna amantii waliin qabna rabbooma namooma soddooma waadila takka walii qabna kana hundaa waa waliin nu hidhu dila kana dhiifnee cirree walitti deemnu yoo taate rakkoodha moggaa teessan milladhaa waan waliin isin dhawaa jiru firraa laalaan dhaamsa qiyya lallaba keenya kan rabbiin isin biraan haa ga'u warra fudhateetti hojjetee waliif firoomee wal obboloonfatee waliin deemu rabbi isin haa godhu jenna galatooma ulfaadhaa inshaallah as booda nagee malee jeequmsa isin irraa dhaga'uu hin qabnu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu du'aa godha rabbi nu haa fayyisu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبوليان خينيا خسقليت هينيا تنا دقيسن للبي علماء تينيا للبو جرت للبي دعاني للبو جرو دري دعا خيسا مقالا بها افتو بها أدودا مقالا أكريفو جي شيني خينيا somba dirree amma somba Itoophiyaati je biyyitu yoo sombi fayyaa tahee nagaa taatii je dhugaadha saniifuu inshaallah obboleeyyan keenya arra lallabbiin asii ulamaa'iin tun lallabdu silaa namni hoggaa taa'ee waa lallabatu taa'eeti dubbata dubbiin teeysan tun arraa dubbii nama teeysiftuu miti شيء من فانو قا محاضرة قرو دابتين محاضرة قرو أكسن سينا أكسين دابتون أرى دابتان ساخوني دابت لبوتي دابت لبو سلا نمني تھائے ہاسو نمني تھائے ہاسو نمني تلبو را تھائے ہاسو قبول دابتے الخير دابتے ہاسو ملي سنف المان خينيا للبي علماء تيني تللبدي ربين قلبتي سنها قبو أبليان خينيا ilmaan keenya nuuf ilmaan hin ba'isin akkuma sheekan keenya jaan waa dhabaatu isin baase waa harkataaf baatan ammoo hireen teeysan wal halaaqa taati waa harkata dhiisii wal dhabamsiisuudha taati namni obboleeyyan wal dhabamsiisuu kaayoon godhatu wal utubuu wal kaasuu wal gargaaruudha kaayoo godhata kaayoon teeysan tun akkuma reefu obboleeysi kiyyaanas jee abadan waa lafaa miti kaafaan keeysan dubbatu isin keeysi jira mee nama likkii malee isin keeysaaf hiniinu duuba isaa qoradha gama bahaatii fi gama dhihaarraayis nuti yeroo hedduu gabrummaarra turre namni gabroome waa hedduurraa hora mee hormaata saniif qoradha akka biyyaattis dawwalaa gaafadha mee achi waa hin beeytanii mee ollaa isaanii qoradha hoggaa qorattaniif bartan
saniifuu yoo if hoggaa yoo akkasitti if bartan baraaramtan yookaan kaan ammoo booltii biddaa tani warri isin keessa guddatee afaan keessan dubbatu itti isin guuru isinii qotee jira gowwoomtee saniin hin dagamin dhaamsi nuti akka abbootiitti isinii dhaamnu saniin hin dagamin boolla ibiddaa taa warri afaan kee dubbatu sii qote saniin hin dagamin namticha sammuusaa baala sammuu nama hadoochu ka haadhaa fi abbaa fi safuu warra irraa dhalatee wallaale san kaayoon godhan kaayoo isaan godhatin kaayoo isaa san bikkaan ga'uudhaaf tattaaffiin godhin namni sammuu ifa doochi haadhaa fi abbaa hin beeku mataa isaatu hin beeku takkaa nama sammuu isina doocheetu san duree godhattanii jala yaatanii alaakamu jirtan taha takka ammoo nama afaan kee dubbatu kaayoo se kaayate san jala deemte alaakamu jirta taha saniif ilmaan kiyya akkinin isiniin jennu akka abbootiitti akka dhaamsi sheekotiitti mee if moggaa milladha mee if jala laala namni arraan tana dhaamsa kana dhage inshaa Allah akkuma reefu shee Jamaal jee arra booda ni dhaamti dubbiin tun akkuma jee arra booda ni dhaamti inshaa Allah rabbi isinirra haa dhaamsu rabbiin du'aa isinii goona rabbiin isinii kanaas wal haa beeysisu asitti hirriba nu kuttan hirribatti dhabne teessuma dhabne dhaabbanni kana dhaabbattuun kun akkana dhaabbannu kun waraana keessan itti jirtanii tokkana nu dhaabala kanaaf faxee nu dhaabu jira saniifuu inshaa Allah ilmaan dhaamsa ulamaa'ii fi dhaga'u dhaamsa haadhaa fi abbaa ofii dhaga'u dhaamsa saba fi dhaga'u rabbiin isin haa godhu dhaamsa gaa kanarra dheereyseetis dubbatu waan hin dandeenyeef obboleeyyan keenya hedduutu as jira hiriyaan teessaniis kunoo dargaggoon hedduutu isin eegaa akka abbootii isinii dhaamne akka ulamaa isinii dhaamne asii achi akka hiriyaa teessanii dhaamsa hiriyaa teessanitti isinii dabarsinaa dhaamsa hiriyaa teessanii dhageeffadha inshaa Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يوني في للبني هنجا أمان تنا للبني واتك بوام في دين بوا في دون ديم. أنا وانا ما شيخ في أستاذ أنس جاني الرف هاللانقبه. هاga amman tana gocha miniliki fi gocha ile sillase gocha warra dabre ko machatur ida carra damna male nu khaysa namni khalafetti khaka isan darani tu jire chu nu gale nu khaysa ummata jajjaba wa takka sheikh dik ala sanit injina niqamna rabbi sina ka jelchu jalla khenya rabbi sina ka jelchu mara na maka qaban halafnata fudachu ma dadam nu jallise jalli nu len jallisu ba nu shaytana jallise warra maqanu balleesu da dufe minilik fambe Ethiopia tikas godani lafatanas falmachu da sumal achi inni falmatu nu dip ya lammi tanto khotu simbana ya lammi tanto khotu simbana anafsi male en wali ana هو الإفنانا أنا نفسي ملئ ولي أنا هو الإفنانا يا لمي تنتو خدت سيمبانا يا لمي تنتو خدت سيمبانا أنا نفسي ملئ ولي أنا هو الإفنانا أنا ما جرجران كبا ساي بقية تكون إيجا بقي ساي بن ماخي يزنو أرسيدا يوني في as ganama nama arsiti wajji galgala nama arsiti wajji hararge yo deete yo baale deete bakka fedetti namni keenya wajjin jirra wajji olla wajji bul walin raafuna ammo maqaa kana fudhatanii achirraa maqaa kun baale kun marreedhaan jechuudha yollee teenya haasoo shee amiin rabbi isinitti haa qabu haasoo shee jamaal asii ol namni biyya tana keessatti oromoof waa dhaama jaan hin hafne macarrashaadhan makun بقى أسبودا واني تكنافني يوني في ربي اسم بيسي سيتما إفو بچيسي اسم دابي مالي نتلين إفرا اسم سودانو ويو دلوتا خيساني في اسم مرة وان فولدور اسم قرنا موتاو
ummata shee Amin bira tarkaanfate shee Jamaal Aliyyi bira tarkaanfate ummata sheekotii gurguddoo tana shee Jamaal Haaji irra tarkaanfate sheekotii gurguddoo tana irra tarkaanfatee dabren tahina tana tagolabbi rabbi haa godhu nutilleen abduma kasii qabna inshallah as booda as biran kuttu isinii wal bira taa'ee hadeen gadda akkasii garaftan san bira teessanii dhiifameettanii mataa wal dhungatan rabbi nu haa agarsiisu viidiyoo akkasii yeroo gabaabduu keessatti taqilleensa rabbaatu rabbi nu haa agarsiisu isinii aboo unoo ana akkasii isin rabbisan sheekota ki qalbii teessan irraa dhiifamanaa godhaa kajew rabbi isin haa godhu ifuma keessatti zanni badanii wanna qurramaa turan sheekotiin arraan tan as bahanii dubbatan tun ammoo asii achi rasaasan qabdu sheekotiin wanni isaan qaban madaafa sidhawan takkalleen qaban waraana si erganilleen qaban ammoo hoggaanii fi yaa rabbi jara kana atummaan mala nurraa godhi gizee jaan an hin beekute wabillahi tawfiq assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنيس دامسي خيّة جوابادا دامسا للبي علماء تينيا أستابتة إسنيف للب دخنا ربي ورق أمتك أو ربي سناقودو أسكوفا متي رياض الراسين للب وجراني بال الراسين للب وجراني بك جراني هندا علماء باتي إسني للب وجرتي أبوتين خيسم بهاني إسني للب وجران دامسا كان ورف رتي هجيت هجت ربي سناقودو gehe sinaajow oboleen qiyya isin warra gaafa dhiuma tana yeruma gabaabduu keessatti mana hidhaa suudii keessatti anarra obboleessi qiyya haa jiraatu waliin je'ee xiqqoo qabu walii qooduu ture arra warra lubbuu walii dabarsuu ture santu as garagalee wal miidheen ambiti nu kofalte nus jajje obboleen qiyya gehe nu naa ja'u arraboo dadhaamsa kana achi waan takka akka rabbiin nagarree nutti nu dhageessisne kanuman dhaamachuu fedha warra waan dhagee dalagurre rabbiin waa godhu hundi keenya. Umurree jirra inshallah as booda wanni hafe takkallee nuun jirtu araara dhaggeeffanna yoo rabbi fedhee waan dabre kamitti wal dhaannaan nu yaachise isin amma taganaa dabaltan dhiisi hamilee cabxee fi warra asitti haadha abbaa asii booyee fi nama tokko hamileen saa cabxee fi hawaasa duratti akka malee godhan akkamitti wal dhaannaa qofaan nu yaachisa malee tun aduu har'aa booda bira dabruun qabdu kanaafuu asumatti nuti isinirraa dhaamna waan bareedaa isinirraa eeyna rabbiin fuula dura isinii haa tolchu jazaakumullahu khairan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.